akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya. Qophiin keenya miidhaginaa faashinii kanarraa eegaleera. Har'ammoo asuma magaalaa Adaamaa hoteela Karrayyuutti argamneerra. Sababi asitti argamu keenya inni guddaanis manni barumsaa Moodeliingii Ameen barattoota leenjisaa ba'ee marsaa ja'affaadhaaf eebbisiisuuf qophii isaa waan xumureefidha. Nutis achitti argamuudhaan qophiiwwan asitti geggeeffaman hunda tokko lamaan kan isin biraan geenyu ta'a. Qophicha waliin ani Liidiyaa Gabreesus akkasumas ogeessi kaameeraa Eebbaa Kumsaa fi Biiniyaam Gannoon afaana jiru. Haga xumura qophii keenyaatti nu daawwadhaa. Essa jirta maando kotu na wallanta essa jirta maando kotu na wallanta Ajana galtisan niada talata mudiru situi nadaga telata Angalupun jiru adunya tanara furtungam acuku sumahar kajira Isan jettesan akkam goot yaadara afuura kee dhabe barbaacha keen jora Essa jirta maando kotu na wallanta Galang finfinne maase Lalgaloto silakka jaalala lalgaloto walirraan fagaannu lalgaloto jalaan nu fageesse Lalgaloto gullalleen kan tufaa lalgaloto gaara bichuu turii lalgaloto galaan finfinne maase Lalgaloto silakka jaalala lalgaloto walirraan fagaannu lalgaloto jalaan nu fageesse Digani gara sana gara digamu malee nu baasan addaan baanee nu addaan ba'u malee soreetti haadha soree irbaanii rabuusa qabaay
seeqanii sisseeqanii kan gargaar nu baatan anjaraayin. Qotiyyoon abbaan didaa yaadidaa harkoota keessa ogalaaleetiyaa qorra baraan dadhabee morma kee jalattanneessa ogalaaleetiyaa sululta looniin tiksu darabaatti galchiidha ogalaaleetiyaa yooman dhufee si akka ansirraa fagoo. Barattoota shukara naana mara dubrarra sinna aana jaalaltii teena fuute faana na dhagayyaa garii baraana allalaalaa dadhabe obsu natti callifte sooda geessu malumaaf na dhabde menaasu akki qooqoon sirrifachiisu anna dhabdee shenaa mudatta malumaaf jaalalaa dabatta jaju nammaa turtiin maletti si dabartee sirraa kafalti yaani tiyyaa narra dabarti tana boodaan fayyaanni dhufti si ganee deemu rahameenyaan irra naa wayye toltumatti. First class memorized, let it be the one. And if it's not you, I don't want another one. Anasiif wallaalee bara jaalalaan mufattee fakkaachuun keenaaf galaa onneetee matee seera ni beekaa hin hafin arda kootu sin eegaa akka jaalalaa sun waatu jira kan duraan si hubee waatu jira faraa kan nageessee waatu jira. I
Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin keenya miidhaginaa faashinii akkuma itti fufeetti jira. Amma kan nu daawwachiiste kaatee Siman Design uffata aadaa Oromoo faayitee faashiniidhaan tuqxee baay'ee bareechitee kan isheen ijoollee tuffistee dhiyeessite daawwanneerra. Amma immoo diizaayinar Saamrii hojii isheen qabattee dhiyaatte ilaallee kan walitti deebinu ta'a. Ammallee tursiin keessan nu waliin haa ta'u. That my type, my sweetie. Go be wifey if she freaky. I love a night, blowin' money like Monopoly. I'm a dog, kill a kitty, no apology. I know that you wanna get crazy, crazy. Shawty, take it slow, then chitty, chitty. Come on, baby, be my jalebi, baby. Hey, baby, let me see it. Jalebi, baby. I just wanna eat it. Jalebi, baby. Baby, let me see it. Jalebi, baby. Oh, I really need it. Jalebi. Oh, baby, let me see it. Jalebi, baby. I just wanna eat it. Hey man, how the hell you doing? I've been just fine, living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, hot, no, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top 40s with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter. Scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. Like a disease, bring them to their knees. No pain for their disease. Just like a weed, spread into the streets. Time to make them bleed. 'Cause we want retribution. 'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with a cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like
lalgalooto sin akka jaalalaa lalgalooto walirraan fagaannu lalgalooto jalaan nu fageesse. Suffocating.